Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan tiyya hundumti keessanuu warreen gargaarsa reenfa obboleettii keenya Khadijaa jalatti argamtanu jirtu, nagaa keessani? Baganaaf jiraattan hundumti keessanuu. Obboleeyyan tiyya, ilaalaartu, reenfisii hanga yoonaatti mustashfaa keessa jira. Hanga yoonaatti mustashfaa keessa jira. Isiin dhuftee amma waraqaa nuu baasuu didanii jennaan amma dhiiftee hin baasii deemte. Garuu ammaaf nu reenfasii bira jirra. Adaraa, adaraa, obboleeyyan tiyya, nurra gahuuf jira wanti kun. Akka qofa reenfasii asii baafannee biyya galfannu qofa amaanaa isinitti haa ta'u. Wallaahi tu dhuftanii mucaa kanaa asitti ilaaltanii, subhaanallah. Garuu mucaan kun gaafa Arbii fayyaa, Kamisa dhuftee Jumaata lubbuun isii ba'e. Hanga yoonaatti illee asii nu baasuu hin didani. Amma firmaan dhufee ambaasiin farramutti jedhan. Ambaasiin hanga yoonaatti dhufee wanti inni reenfa isii nu fuudhellee hin jiru. Reenfuma isii bira taarra. Adaraa, Rabbiif jecha waan qabdanuun, waan qabdanuun nu wajjin dhaabadhaa. Garuu nus du'aaf teenya. Rabbiin du'a akkanaallee najaa isin haa baasu. Rabbiin illee maatii keessanitti nagaadhaan isin haa galchu. Rabbiin waan akkanaarraallee nu haa bararu. Namni hin duune hin jiru. Mucaan kun garuu du'a lama duute. Ituu reenfisii hanga yoonaatti illee reenfasii qabbaranne nama hin gubu. Hanga yoonaatti reenfisii as ta'a. Oksijiinii itti kaa'anii jiru, argaartanii kunoo. Garuu fayyaa fokkaatti gisee isin ilaaltanu. Duuteetti baafadhaa asii jedhani. Maaliin baafachuudha? Allah beek Juneedi. Hin saalfanne bara nama kana hunda irratti as baanee meenu jalqabne hayye. Ashhadu. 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 Allah ilaha. Allah ilaha. Illa Allah. Illa Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasulullah. Rasulallah. Wa anna Isa. Wa anna Isa. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa kalimatuhu. Wa kalimatuhu. Alqaaha. Alqaaha. Ila Maryam. Ila Maryam. Wa ruuhun. Ruuhun. Min. Min. Wal jannatu. Wal jannatu. Haqqun. Haqqun. Wan naaru. Wan naaru. Haqqun. Haqqun. Kana Oromiffaan inshallah na faana jeta. Rabbii tokkicha malee haqaan gabbaramaan akka hin jirre. Rabbi tokkicha malee haqaan gabbaramaan akka hin jirre. Ragaa baya. Ragaa baya. Muhammadis. Muhammadis. Ergamaa Rabbii ta'uu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Gabricha Rabbii ta'uu. Garbicha Rabbii ta'uu. Ragaa baya. Ragaa baya. Iisaa yookaan Yesuus. Isaa yookaan Yesuus. Gabricha Rabbii ta'uu. Garbicha Rabbii ta'uu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Ergamaa Rabbii ta'uu. Akka Rabbiin hin taane. Akka Rabbiin hin taane. Akka ilma Rabbii illee hin taane. Akka ilma Rabbiirree hin taane. Ragaa baya. Ragaa baya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. ما شاء الله، ما شاء الله. Welcome, welcome, welcome. Allahu akbar. ما شاء الله. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ولله الحمد، ولله الحمد. الله أكبر، الحمد لله. Allahu akbar. Allahu Baga akbar. Rabbi si gammachiise. Sooretti. الله أكبر. Allahu akbar. Soore, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maskalli si bira jiraa? Ofirraan qabdu? Hin qabu. Barakallah fiik. Maqama kan kee kanaan teettamu maqaa jaalattu jira Islaamummaa keessatti? Wama tokko rakkoon qabu, dirqama hin qabu. Kanaanillee yoo teesse, maqaa biroollee ka jaalattu yoo jiraatte, yoo nullee sii baafne rakkinni hin jiru. Maal maqaan Maquma ishii? kee kana baay'ee jaalladha. Maqaa akka malee bareeda maqummaa ishee. Maqaan Baay'ee bareedaadha. jaalladha dhugaa. Kanumaan ta'e anis kanuma jedha. Jazakumullahu khairan. Allahu akbar, Allahu akbar. Gammachuu addanatti Allahu argama. akbar. Ijoollee ilmaan xiyyanaa galatoomaa. Ulfaadhaa warri naa Jajjabaadhaa gammachiisan. jajjabaadhaa obboleewwan. Galatooma Maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Sagantaa anaa dhufu awwalaa sheeka keenya abbaan ijoollee anaa dhufu haa jedhaniini achirraan ishee inni itti adeeman ishee Naasir abbaa ijoollee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وعليكم ورحمة السلام الله ورحمة وبركاته. الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Galatoomii lubbuu. آه جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Shabaka بسم qabaara. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Faaruun kan Rabbii keenyaati. Kan qajeellumti isaa harka isaa jirtu, osoo qajeellumti harka isaa hin jiraatini, osoo Rabbiin qajeelluma tana nuu hin fedhini, sooretti irraayyuu qabee nu hunda irraayyuu qabee tola Rabbii kennaatiin ni'imaa islaamummaa bareedduu kan arganne. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب Namni العالمين. islaamummaa isa gammachiisu guutuun shukrii galfatuun barbaachisaadha. أيوة. الحمد لله على نعمة الإسلام. Itti aansuudhaan baga Rabbiin walitti illee nu deebise, baga Rabbiin akhiratti osoo hin ta'in jiru addunyaa irratti illee waliin nu deebisee wal nu garsiise sheekeena shari'aadii fi mashaayikan as jala jirtan hundi keessanuu. Amriin hunda harkuma Rabbii jirti. Kan nama jireessullee Rabbi, kan nama ajjeesullee isa, kan nama dhibamsiisullee isa, kan nama fayyisullee isa. جزاكم الله خيرا. Bareeda miti. Sababni isaatis sababuma nama dubbadhee kana namni wal sirreessu waan hin jirreef. Kanaafuu Sheek Riyaadiin Rabbi ammallee nurra oolchee isaan haa bulchu. Umrii isaanii nuuf haa dheeressu. آمين يا رب. Galatoomaa ulfaadhaan isiniin jechuu barbaada. Ammallee ulfinni keessan hin badin akkana kabajanitti kabajamaa. Wanti biraa immoo wanni jechuu barbaadu kirkiraan jira baay'isawwee akkasitti salphaa miti audience amma nagaa irratti dubbachuuni na oofalcha. Warri comment akka amma muummiin jedhe kana dhiiraaf jecha yookaan immoo sii kaffalanii kanaan duras jechaa turtan waan akkasii ana namni waan akkanaa kaffales hin jiru. Sababni kanatti yaaddanis naan galu dhugaa waaqa lafaa dubbachuudha. Dhiiras wanni jettaniif immoo ani dubartiidha. Kana ol jedhee gaa dubartiidha jechuun kun gaa isiniif gala waan ta'eef jechaadha. Sababni ani dhiiraa jecha amantii kanaaf san keessa seenee waan haala waan adda ta'e raawwadhu tokko hin jiru. Dubartummaan koo qofti na gaane dhiirri na bira dhufuudha. Amantiin barbaachisaadha jedhee hin yaadu. Wanti uummata keenya duubatti nama hambise maalidha? Funyaan jalatti yaaduu. Fageessanii yaaduu hin dandeessan dhiifama naa godhaan ooffalchaadha. Jechuudhuma waan barbaadeef tana jedhe. Haala kamiin haa ta'u, haala amantaatiinis communicate gara biraati irratti qabdaniinis taanan please, please, yaada positive ta'e yaada. Muka jal'aa bira muka sirrii jiraadha. Oromoon gaafa mammaaku nuti hunduun jajal'anna taanan abbaan namni karaatti nu deebisu hin jiru jal'anneetumaaf na waan ta'eef ani amantii islaamummaattan guddadhe kutaa tokko amma shanii adaamattan baradhe gibbii islaamatti kan nuti kireeffannee jiraachaa turre. So haala hundumaa taayyuu nan beeka. Of beeka turre immoo gaafa natti dhufu islaamummaa waliin kan inni jiraadhe naannoo waggaa 5tiif. Jaaladhee filadhee kan amantii islaamummaatitti seene malee namni tokko na dirqee yookaan waan haa kaffalanii yookaan immoo akkuma isin jettan islaama wayii jaaladhee miti kan inni musliima ta'e irraa kennaadha jedheen ture kana dura. Kennuma sanitti Rabbi siifis kennaan kun maa fa'edhee kun har'a naa kenne malee akkasii yaaddanii miti jechuun barbaada. So irra deebi'ee ammas yaada positive ta'e qabaadhaa isiniin jechuu barbaada. Dhumarratti amantii Ortodoksii galateeffachuun barbaada. Amantii na guddise. Waa hedduu keessatti dabarsee hin jira. Waa baay'ee bareedaa ta'e keessatti dabarsee hin jira. Guddina kiyyaafirree sababa kan ta'e amantii.